ture TPLFtu ulaa kana gara adda waraanaatti jijjiire. Abbaa Alangaa Waliigalaa federaalaa Dr Geediyoon Ximootewoos booddeetti deebina mootummaa naannoo Oromiyaa mata duree Gaachana Sirnaa jedhuun Oromiyaa keessatti leenjii kennaa jira. Maalummaan leenjii kanaa maali? Gaatteen keessaa alaa jiraachuu danda'a. Dhimma kanaaf dursee beekee of qopheessuu danda'uutu isarra jiraataadha. Kaayyoonsaa inni guddaani. Oromiyaa keessatti namoonni miiliyoona 2 ol deeggarsa midhaan nyaataa barbaadu jedhamuuf odeessaalee kaanis qabanneerraa aan beekaa toomaati. Miidiyaan biyyaalessaa Itoophiyaa ETV'n dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID biskuutii wanta sammuu nama haadoch yookiin humna dabalataa namaaf kennu keessa cuuphame loltoota TPLFiif dhiyeessaa jira jechuun gabaasni hojjete dogoggora ta'uu ministeer deetaa ministeera hajaa alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Reedwaan Huseen ibsan. Miidiyichi biskuutii annisa namaaf kennu USAID Tigraay keessatti haadholii fi daa'immaniif dhiyeessu loltoota TPLF harkatti argamu hordofeeti ka gabaasicha hojjete. Firaa'ol Balaay gabaasa dabalataa qabdi. Hoogganaan loltoota TPLF naannoo kibba Gondaritti raayyaa ittisa Itoophiyaadhaaf harka kenne leetanaal koroneel Gabrahiyoot Gabra'aalaaf biskuutii hashiishiidhaan makame qabatee argamee jedha gabaasichi. Akkasumas TPLF loltoota isaaf biskuutii sammuu namaa hadochu akka kennuus waan mirkaneessudha jedha. Komishinariin komishinii hooggansa sodaa balaa obbo Mitikkuu Kaasaa biskuutiin humna kennu kan harka loltuu kanarratti argame gargaarsi uummata Tigraayiif qaqqabuu malu loltoota TPLF waraanarra jiraniif kaayyoo isaa malee oolaa jiraachuu gabaasuma kanarratti himaniiru. Kanarras gareen TPLF akkasuma qoricha sammuu namaa hadochu yeroo daddabarsu jalaa qabamaa turee jedha gabaasni EBC kun. Haa ta'u malee ministeer deetaan ministeera hajaa alaa Itoophiyaa Reedwaan Huseen ergaa barreeffamaa guyyaa har'aa tiwiitarii isaanii irratti katabaniin gabaasni EBC'n USAID'n qoricha sammuu namaa hadochu biskuutiidhaan makee loltoota TPLF'iidhaaf kenna jedhu sirrii mitii jedhan. Haa ta'u malee dhimmi loltoonni TPLF yeroo garaagaraa qoricha sammuu namaa hadochu yookiin anniisaa kennu waliin argamuun waan mirkana qabudha jechuunis ibsan. Dabaluunis gaaffin inni guddaan nyaatni yookiin biskuutiin kun akkamiin harka loltootaa irratti argamee kan jedhudha jedhan. EBC'n guyyaa har'aa gabaasa isa qoricha sammuu namaa hadochaa jedhu fuula miidiyaa hawaasummaa isaarraa haquun nyaata anniisaa namaa kennu kan jedhuun bakka buuseera. Dhimma kana USAID irraa qulqulleessuuf yaaliin BBC'n taasise hin milkaa'in hafeera. Gabaasa taanuun naannoo Oromiyaa godinaalee akka Arsii Lixaa, Gujii fi kanneen birootti namoonni miiliyoona 2 ol ta'an deeggarsa midhaan nyaataa akka barbaadan komishiniin hooggansa sodaa balaa Oromiyaa ibseera. Namoonni kunneen sababoota garaagaraatiin kanneen hankinni midhaan nyaataa isaan mudatedha jedha komishinichi. Maatii olaanaa hoogganaa taanaa komishinicha obbo Garramoo Liqaa dubbiseera. Akka naannoo Oromiyaattis ji'oota jahan amma keessa jiru kana yeroo darbe qorannoo sooftiweeriidhaanis akkasumas immoo qaamaan argamuudhaan mirkaneeffachuun namoonni miiliyoona 2 ol gargaarsa akka isaan barbaadan adda ba'ee isaan kun gargaaramaa jiru jechuudha. Yeroo baay'ee rakkoo adda addaa fakkeenyaaf sigiga lafaatiin otoo hin yaadamiin kan qaqqabu rakkoo nageenyaatiin namoonni gargaarsa barbaadan immoo adda ba'ee isaan kun fakkeenyaaf amma godina Gujii gara uummata 1,975 ta'an isaan adda bahanii gargaarsi akka gaafatamuu fi ta'ee gargaarsi sun qaqqabee akkasitti deeggaramaa jira. Kanneen biroo garuu gargaarsa jala kan jiran irraa ala rakkoo nageenyaatiinis akkasumas uumamaanis kan dhufan immoo guyyaa guyyaatti hordofuudhaan gargaarsi iddootti barbaachisu hundaa qaqqabu ta'a jechuudha. Wanti guddaan maayin akka Oromiyaatti kan nuti itti fayyadamaa jiru waan lamatu jira. Tokko uummanni uummataaf kan jedhu isa sanaaf fandii of eeggannoo dabalataan achitti hundaa'ee aanaa irratti godina irratti yeroo rakkoon hin jirre namni walitti qabe rakkoon akka seennaa dhufu immoo mana malee dhumachi jiruun murteessee dafee kenna. Uummanni illee immoo wal qaqqabuu fi rakkoo keessaa wal baasuuf wal deeggaruudhaan irratti hojjeta waan ta'eef haala kana kanaan gargaaramna. Kana hundarra darbee immoo dhaabbileen miti mootummaallee darbee immoo iddoo qaawwi jiru immoo isaan akka cufanisiin akka deeggaran gochuu keessatti haala adda addaatiin uummanni kun akka rakkoof hin saaxilamne karaa guutuu ta'een itti hojjechaa jirra jechuudha. Tole. Hanqina midhaan nyaataati namoota kana kan mudate. Tarii hanqinni midhaan nyaataa fi beelli immoo garaagarummaa qaba. Sadarkaa beelaa irratti naannoo Oromiyaa irra jira.
qorannoo nuti qorannee irratti hojjechaa jirrus ammas dabalataan ji'a jaha fuulduraaf illee qoratamee dhiyaatee jira. Beela otoo hin taane hanqina nyaataati. Oomisha taanutti hanga qaqqabutti rakkachuu danda'a. Lollisaa qullaadha. Kanaaf dafnee haa qaqqabnu. Rakkoon nyaataa mudachuu danda'a. Kallattii jedhuun irratti hojjetama malee rakkoon beelaa akka naannoo Oromiyaatti aanga'aa nu mudanna. Raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan dhaggeeffataa jirtan gidduutti oduu gaggabaabuun isinitti hima. Ameerikaan sarbama mirgoota namoomaa jajjaboo loltoonni Eertiraa Tigraay keessatti raawwataniin walqabate ajajaa waraanaa waliigalaa Eertiraa Jeneraal Filippoos Walda Yohaannis irra qoqqobbii keesse. Bu'uura qoqqobbii kanaan qabeenyi Jeneraal Filippoos Walda Yohaannis Ameerikaa keessaa qaban akka hin sochoone uggurame jira. Eertiraan Ameerikaan seera idil-addunyaa cabsuun birmadummaa biyyootaa dhiibaa jirti jechuun manni marii nageenyaa UN tarkaanfii akka fudhatu gaafatteetti. Guyyaa har'aa Finfinnee imbassii Saawudii fuula duratti hiriirri nagaa sarbamni mirgoota namoomaa lammiilee Itoophiyaa Saawudii jiraatan irratti gahu akka dhaabbatu gaafatu gaggeeffameera. Lammiileen Itoophiyaa kumaan lakkaa'aman kan waraqaa seera qabeessummaa hin qabne manneen hidhaa Saawudii keessatti rakkachaa jiran gara biyyaa deebifamaa jiru. Haa ta'u malee kanneen achi tafan ammallee rakkoo jajjabduu keessa jiraachuu namoonni hiriira bahan gaafataniiru. Itoophiyaan shaampiyoona atileetiksii addunyaa ganna 20 gadi as Naayiroobiitti dorgomamaa tureen meedaaliyaa 12 addunyaarraa sadarkaa 4ffaan xumurte. Dorgommii roobee eegalee dilbata kaleessaa xumurameen gareen atileetiksii Itoophiyaa meedaaliyaa warqii 3, meetii 7 fi naasa 2 argate. Qopheessituun dorgommichaa keenyaan warqii 8, meetii 1 fi naasa 7 walumaa galatti meedaaliyaa 16 tokkoffaan xumurteetti oduuleen gaggabaaboon sanuma kana. Oduu gaggabaaboo irraa yoo as deebinu naannoo Tigraayitti namoota rakkoo keessa jiran gargaarsa namoomaa dhaqqabsiisuun kan rakkisaa ta'eef sababa TPLF dhukaasa dhaabuu didee itti fufee fi jedhan Abbaan Alangaa Waliigalaa Federaalaa Dr Geediyoon Ximootewoos. Sagantaa BBC Hard Talk irratti kan dhiyaatan aanga'aan kun himannaa aanga'oonni TPLF mootummaan tajaajilawwan elektiriikii, teelekoomii fi baankii dabalatee kanneen biroo ugguruun uummata Tigraay dararaa jira jechuun dhiyeessaniif deebii kennaniiru. When we declared the humanitarian unilateral ceasefire. Wee talabsi dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsinee turre gamaafaariin ulaa gargaarsa namoomaa banaa gooneet ture. Garee shoroor keessaa TPLFitu waraana babal'isee ulaa kana gara adda waraanaatti jijjiire. Waa'ee elektirikii fi tajaajilawwan bu'uuraa biroo kan ilaallatuun dhaabbileen tajaajilawwan kana kennan wayita sararawwan lola keessatti barbadaa'an suphuuf yaalanitti hojjettoonni isaanii hedduun Tigraay keessatti jala ajjeefamaniiru. Dhaabbileen kunneen mataan isaanii haleellaaf saaxilamanii jiru. Kanaaf haala amma jiruun osoo gareen shoror keessaa kun haleellaa raawwachaa jiru dhaabbileen kunniin ogeeyyii fi hojjettoota isaanii gara Tigraay erguuf ni rakkatu. Osoo silaa TPLF dhukaasa dhaabuu gam tokkee mootummaan labse simateera ta'e haalli kanarraa adda ta'e ni jiraata ture. A different circumstance. Gabaasa Amnesty International dhiyeenya baasee kan miidhaa saalqunnamtii loltoonni Itoophiyaa dubartoota Tigraay irratti raawwatan saaxilee dabalate gabaasaalee sarbama mirgoota namoomaa mootummaan Itoophiyaa sirnaan ilaalaa kan jedhan Dr Geediyoon loltoonni badin irratti argamee itti murtaa'ee jiraachuu himu. We take all such allegations, all such reports seriously. Himannaawwanii fi gabaasawwan akkasii sirnaan ilaalla. Qorannoo ni raawwanna. Itti gaafatamummaan akka jiraatu gochuuf kutannoo qabna. Mootummaan Itoophiyaas sarbama mirgaa akka kanaa cal jedhee hin ilaalu. Akka amma dura ifa gochuuf yaallee qorannoowwan hedduu gooneerra. Qorannoowwan dabalataa karaa seera waraanaa fi seera siiviiliin qoratamaa jiranis jiru. Namni badiin irratti argame wayita argamu itti gaafatamummaan akka jiraatu tarkaanfii fudhanna. Loltoonni keenya badiin irratti argamee jiru. Hedduun isaanii mana murtii waraanaatti itti murtaa'ee jira. Dhugaadha. Gabaasawwan tokko tokko kan miira namaa akka kakaasutti qophaa'an jiru. Gariin gudunfaa baay'ee arbeeffamee fi hin mirkanaa'een irra gahaniiru. Garuu ammoo nuti namoota miidhamaniif xiyyeeffannaa kennina. Loltoonni keenya 30 ol hidhaa umurii guutuu dabalatee adabamanii jiru. Kanaaf gochi keenyayyuu ofii isaatiin ni dubbata. Mootummaan dhalattoota Tigraay sabaan adda baasuun hidhaa fi dararaa jiraa himannaan jedhu haala qabatamaa jiru hubachuu dhabuu irraa kan madde ta'us Dr Geediyoon Ximootewoos ni dubbatu. TPLF haala seera qabeessa ta'een paarlaamaa keenyaan shoror keessaa jedhamee jira. Namni kamuu kan qaama kana deeggaru meeshaa dhiyeessuu fi maallaqaan deeggaru itti gaafatamuu qaba. TPLF dhaabbata saba bu'uura godhachuun hundaa'e waan ta'eef deeggartoonni isaa
qondaaltonni isaa yookaan kanneen maallaqaan deeggaran irra hedduun hunda isaanii osoo hin taane hedduun isaanii saba tokko irraati. Kanaaf namoonni alaa tokko tokko kana hubachuu dhiisuu malu. Yaaddoon isaan qaban naaf gala. Garuu haala rakkisaa nuti keessatti sochoonu hubachuu qabu. Xumura irratti leenjiin mata duree gaachana sirnaa jedhuun mootummaa naannoo Oromiyaa godinaalee garaagaraa keessatti jiraattotaaf dibbana kennaa jiru miidiyaalee hawaasaa irratti ijoo dubbii ta'eera. Leenjiin kun hawaasni dammaqee nageenya naannoo isaa akka eeguu fi naannoo isaa irra darbee sirna ofiin ijaarrate akka tikfatuuf kennamaa jira jedha mootummaan. Barbaachisummaa leenjii kanaa fi akkaataa leenjichi kennamaa jiru irratti gaaffilee kaan muraasa dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaa akka ta'an obbo Geetaachoo Baalchaaf dhiyeessan ture. Gaachana sirnaa jechuun waan hiika biraa waan barbaadu miti. Kan fuulleedha. Sirni uummatni ofii isaatiin ijaarrate hirmaannaa uummataatiin fi abbummaa uummatichaatiin eegamutu isarra jiraata. Kanaaf immoo uummatni biyya kana keessatti qoodi inni qabaachuun isarra jiraatu qooda qaama aangoo qabatu mootummaa ta'u uumuu duwwaatu hin taane mootummaas ta'e ofii isaatiis of eeggachuu danda'u qaba. Kanaaf of eeggachuudhaaf immoo yoo xiqqaate xiqqaate beekumsa maal jechuudha of eeguu jechuun maal jechuudha akkamitti nageenya ofii eeggatu nageenya dhuunfaasaa eeggachuu irra darbeemu nageenya mandarasaa akkamitti eeggata nageenya mandarasaa eeggachuutiin akkamitti nageenya biyyaa fi naannoo isaa mirkaneessuu danda'a kan jedhu irratti hubannoo akka inni qabaatu gochuudha. Kanaaf namoota murtaa'an ga'umsa qaban ganda ganda keessatti eegumsa kanaaf qooda fudhachuu danda'an humna miliishaa gandaa deeggaranii humna hidhataa naannoo sana jiru deeggaranii isaanii wajjin ta'anii nageenya naannoo isaanii eeggachuu danda'an ijaaruudha fi kan kaayyeeffate isaan leenjisuudha ergami isaanii guddaa. Wanni yaaddoo ta'e jira wanni amma dura leenjiin kun amma dura mul'anne haaraadha. Ammatti ka barbaachisee fi wanti yaaddoon jira jechuudha mootummaa yaaddoo qaba. Wanti yaaddoo ta'us hin jiru wanti yaaddoo ta'es hin jiru of eeguun murteessaadha. Kallattii garaagaraatiin qaaxxeen keessaa alaa jiraachuu danda'a dhimma kanaaf dursee beekee of qopheessuu danda'uutu isarra jiraataadha kaayyoonsaa inni guddaanii. Biyyoonni tokko tokko lammiin hundi isaanii guutummaan loltummaa akka leenjifamu biyyoonni dirqisiisan hin jiru kan keenya sadarkaa sanarra kan ga'e illee jedhamuudha baatee uummatni naannoo isaa eeggachuudhaaf eenyurraallee ajaja barbaaduun isarra hin jiraatu hunduu miliishaa gandasaa ta'uu qaba hunduu miliishaa qe'eesaa ta'uu qaba hunduu naannoo isaa eeggachuu danda'utu sirra jiraata. Qabatamaatti haala naannoo keenyaas akka biyyaattis yoo fudhatte gareen tokko lafumaa ka'ee walitti qabame saamichaan uummata bulchaa jessuutti yeroo inni itti galuun mul'ata. Uummanni kun utuu gurmaa'insa akkasii qabaate ijaaramsa akkasii qabaate jedheeti naannoo isaa eeguudhaaf ofii isheetii eeguudhaaf qoodi inni qabaatu guddaadha. Kanaaf of eeggachuu danda'utu sirra jiraata kaayyoo jedhuun kan inni qabu. Asirratti obbo Geetaachoo amma hojii kana amma dura hojjetaa kan ture qaama nageenyaati poolisii fi qaama nageenyaa bira amma qaami nageenyaa hojii kana hojjechuu danda'u maaliif hojii kana gara uummataatti gadi buusuu barbaachisa. Isaan hojjechaa jira ammas bar humna isaanii dabalatanii hojjechaa jiru malee humni sana bakka bu'a miti naannoo isaanii eeggachuu akka isaan danda'aniif humna dabalataa ijaaruudha. Hirmaannaa uummataa guutuu karaa mirkaneessuu danda'uun nageenya keenya eeggachuu qabna humna keenya guutuun misoomatti galuuf kanaaf leenjiin hubannoo qabaachuun dirqama waan ta'uuf jechuudha. Kabira akki leenjiin kun itti kennamu yaada adda addaa kaasaa jira fakkeenyaaf haadholiin naxalaa uffatanii shaashii hidhatanii yeroo lafarra foqoqan waan adda addaa argina marsaalee hawaasaa irratti suuraaleen adda addaa ba'anii kuni sirriidha waan akkana. Teeknika isaa akka ittiin qabannee eenyu akkamitti leenjifamaa leenjicha akkamitti kennamaa leenjiin kennama leenjiin kun kan kennamu humna nageenyaatiin jechuudha poolisiidhaan kan inni kennamu teeknika isaa akkamitti kennamaa waan atamma kaasite odeeffannoo akkasittiin qaban mooroof kan barbaadamu namni hundumtuu waa'ee dhimma naannoo isaa irratti beekumsa wal fakkaatu qabaatee nageenya isaa akka eeggatuu fi leenjiin kennamu malee hagas mara daangaa kan darbe leenjii loltummaa miti bakka adda ta'etti garuu dargaggeessi qophaatti kan leenjifame namooti leenjifamanii kanaaf dursa qooda fudhachuu danda'an jedhameeti kan adda ba'e malee amma hundumaa walitti qabanii bifa mataa mariifaastu kanaan dubartiin qabatee uffattee maal jettu kanaan akkasittiin wanti yaadamu jira hidhee namanu garuu odeeffannoo akkasitti akka tikaabsanitti hin qabu. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo galgala har'aa sumarratti goolabaa kanneen nu dhaggeeffataa turtan hunda keessaniin galatoomaa isiniin jenna. Odeeffannoowwan dabalataa marsariitii keenyaa fi fuula feesbuukii keenya irraa argachuu dandeessu bor sagantaa wal fakkaataan walitti deebina. Nagaan bula'a.